السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جالتمتوota fi kabajamtoota warreen ansaaru tawhid jalatti argamtan guutuun keessanuu inshallah iddoon itti argama keenya har'a naannoo Misrataa jedhamu gibbii yookaan immoo iddoo masjida sunnaatti argamna. Inshallah har'a waan itti argamneef boolla eela bishaanii baasuudhaaf jecha niyyannee jamaan ansaaru tawhid kan dargaggoota masjida salaamiin ijaarame akkasiin dhufne. Masjidni asiin agartan kun masjida sunnaa jedhama. Bu'uura isaa masjida qorqorroodhaan ijaarame haa ta'u malee duraan liqii guddaa irra ture. Uummanni alaas keessaayis walitti dhufuudhaan liqii masjida kanaa irraa galchanii jiran. Alhamdulillah galanni rabbii haa ta'u jecha. Amma immoo itti aansinee masjidi kun egaa raawwatee bishaan barbaachisaa naannoo kan bishaan hin qabu. Kanaaf bishaan barbaachisannee lafa kanaafis uummataafis hundaafuu bishaan barbaachisannee eela kana jalqabsiisnee jirra. Gariin maallaqaan hanga danda'u gargaaree gariin immoo humna inni qabuun gargaaree kun har'a walitti dhufnee boolla eegalsiisnee jirra. Bishaan inshallah haga meetira 8 olii qofforamee jira. Yoo xiqqaate meetira 5 yookaan 6 dabalsiisnee inshallah bishaan baasnannee bishaan kun sadaqatul jaariyaa waan ta'eef hanga dandeessan inshallah guutuun kaan qabeenyaan kaan humnaanis hanga dandeessan bira dhaabbattanii akka gargaartan inshallah ergaa kana dabarsina. Boolli qoffaramaa jiru kunoo uummanni biratti argamanii humna danda'an hanga danda'anii gargaarsa gochuu jiranii kaanis maallaqaan nama bitatee achis ergatee kaanis immoo humna isaatiin danda'ate kunoo boolla meetira gara 8 gahu qoffaramii jira waan ta'eef inshallah yoo rabbiin fedhe guyyaa 2-3 boodan bishaan hin baha jennee abdanna. Bishaan kun sadaqatul jaariyaadha. Irratti hirmaadhaa hundi keessanii hanga dandeessan. Warri maallaqa qabdanis qabeenya keessanii irratti hirmaadhaa. Warri humnaan hin dandeenye warri humna qabdan immoo dhuftanii qoftuus ta'ee biyyees baastee hanga dandeessan inshallah nu bira dhaabbadhaa isin jenna. Jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.